Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Har'a immoo odeessaalee kiristaanummaa tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Innis immoo namni Waaqayyoo raajiin Zakkaariyaas yookiin immoo abbaan waldaa Glory of God TV mana amala sirreessaa Goofaa Sawulaa deemuun hidhamtoota gaafatanii akkasumallee kadhatanii fi tajaajilaa turan. Hidhamtoota achitti argamanii fi achi turan tajaajiluun dhaga'ameera. Guyyaama kana tajaajila taasisaniinis dhukkubsatoonni baay'een fayyaniiru. Namoonni garaagaraa hidhaa hafuura hamaarraa hiikamaniiru. Namni baay'een Gooftaa Yesus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaa godhatee fudhateera. Baay'olii keessa hafuurri hamaan iyyee baheera. Tajaajila taasifameenis Gooftaan galata haa fudhatu jechaa obboleessa keenya Raajii Zakkaariyaasiin Gooftaan isaa eebbisu jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya isaa haa eebbisu. Egaa hordoftoota keenya kanarraa maaltu baratama yoo jettan, lafa tajaajilli barbaachisu iddootti haalli tajaajilaa hin mijanne mana amala sirreessaatti argamanii Waaqayyoon tajaajiluu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Sababiin isaa obboloonni lafa mana amala sirreessaatti argaman carraa Waaqayyoon waaqeffachuu, carraa itti tajaajila bal'aa argachuu hin qaban waan ta'eef tajaajiltoonni hundumtuu biyya garaagaraarra kan jirru mana amala sirreessaa yookaan immoo mana hidhamtooti itti hidhamanii jiran biyyoota garaagaraa godinaalee garaagaraatti argamuun isaaniin haa tajaajilluu, isaaniin haa gargaarruun dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Egaa tajaajiltoonni biyya garaagaraa teessanii nu hordoftan nu dhaggeeffattan odeessa kana dhageessanillee kanarraa dhaamsa isiniif dhaamna. Biyya garaagaraa deemuudhaan haala mijataa utuu hin taane haala ulfaatullee keessa darbitanii saba yookaan immoo obboloota mana hidhaa jiran tajaajiluu akka qabdan gamanumaan isinii dhaamna. Egaa bakka haalli hin mijanne bakka itti sabi waaqeffachuuf hin mijanne kanatti argamanii tajaajiluun illee Waaqayyo biraa eebba bal'aa akka nu argamsiisu asumaan isiniif dhaamna. Tajaajilli kana caalus hin jiru waan ta'eef garaa bal'annee isaan kanaan gammachuu guutuudhaan akka tajaajillu yeroo keenya laannee fi akka isaaniin tajaajillu gamanumaan isiniif dhaamnaa. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Obboleessa keenya Raajii Zakkaariyaasiin immoo Waaqayyo baraaf jireenya isaa haa eebbisu, isinillee nuuf eebbisaa isiniin jennaa. Shaaloom.